مختار دو دي ما انت تفيا قد ما كان سيدي سيدي لك اصاحب ما انا سيدي ما تاك هو سيدي دي تاو كان بني بويا مختار كانت تومي جاجاب سي مولاي دون دو اف سي جيرو جدو جرتي وان كون ولا لي بوليسين لي امو كان سني ونا ايرا نموند قران دو واما جراني مجايون وكا وان حفتو نتي فكان اكن كودي في ديرون كي نمالي فكا كانت تورتي جي سارا نانغلي مال ما جراني مي وان ني جدو لا تشا مالي في الى تو ما اني اكاملا يفي هي مختار كفلالو في برانكي كانوا جاي تشوف ديما عقد ما سكن ذاك يعني نور دوانا في ركيا برانكي تشوف ملكا يرقف تيتان يوم ملكا ينمو وصولين نرقين هي كان تروتا يتشارا كانوا سكن ذاك يعني نور دوانا في ركيا هلو نقا والله الحمد لله ها مختار دو دي مختار كاملة أي وانا أقول جل أما ما أعرف مثلاً جل بوليسي ليه قرار ما فتح أشيت وانا جل أنا نامي تو كوتشا كنا نقوم دي كيسانو كوتا ده كانوا بيمال على راسي سامي ده إيمال زاد ما تري كاتي كم هذا ده ولا بره ده إيمال إيمال هو زاد جل إيمال إيمال كوتا عبد الله جل ديم في جريت ما نمتي أكمل يا ماتين دعاء جرو جدو جرتين أما نور ديمال نور نور ديمال كونا نين ina nawan policy ni le jetu ila la jar wona de kala du kan dam le or raga ba mun jeni adam ba ra wona de kan du yena amma tra lada amma su buris ga amma sa fer de mun da sa sa ke ga rim da la ge fa du asti la ge fa du re amma ba ya wa ma abo an mi si ge ra ge fa du sa boli ya ju gutna de mun da lugar ba ya ko da Ya ke na ke ro ga ole ga fikri sadi ko polisi ju kana numa ro de mamra ko bira ke se kana amma se dabai bo do wanje ro ge tu bani bo de ro le ma ka ro wanje ro ge tu bani polisi ni jaya to numa kana izin le ke se jira ni u do ni ma nu ke se jira ni ma ke se jira ka wanje ka wonne akka jari wolla de ka dunine tamon be ni na wolla de ni ka bi mane sa galti kai dai u ga mani suma je ne o be irratu wanna ko kam Mali si mel kabdu argeta eh argeta la mali jole jadi fakno jadi dia kan bilbil jadi di siapa ya tau yero muktar kase do jadi arde yede dia kan arde ta aha raga raga ma kamu ta war yede di rabil le khabe jo yero rawat usa wa yede di arge sa ndu mali wa brad jes ko mu ta jole mate na malo go dan kan jes ba kan qadire tu mana ko shari tu fanta ko tu qadire tu ya umale wa ta kan le tu mana ba ke na ta na malo makan ba de go rinu raji ميمان ابا بيت اوجا لتمير كان قبل دوسين ها الى اصلا ما كانوا تيز كان قبل دوسين يا اخي ابا بيت ولا هي ما في رفل هو سي هو ما في جنب يدو مجايو اما انا سكي سكا وانت نونا ما دايم بيننا يا نونا ما دايم بيننا بولسي ابي دي ما يسري دياتو بولتا بي جرانا ما بيننا
guutu isa haa dhufu jedhaa jiranii nullee ragaa baalee jira isinillee qoottan. Maa saayidii jiraamii saayidii jiraamii. Saayidii galaaniiti saayidii gaamiiti bira jiru saayidii. Haa daddafe. Amma isa dhahee isa dhahee mee akka maaloo isa mukka miti yaadda? Laa an kan jedhu jedhee mucha maalumaa dhahee akka dhahee yoota namaaf dhahee. Ee. Muktaara. Maalumaa dhahee kun jazbaan. Abbaa keessa jaallachuun dandeessu. Maal abbaa isaatiif isa dhahee? Anis deeggaraa. Wanti bartuu aadaa jidduu jirutti haji. Inta kataa ta'uu maal? Yaa anisa deeggaraa yoo jaallatte jibbite amma nama golbee jiru. Yoo fiidha dhageenya anisa deeggaraa maal jedhama? Maal dhahee jedhama? Laawwata kan eegamu maaliif deeggarsa jedhama? Maaf deeggaru? Wanti asii deeggaru mucayyoo tun dura akka nama itti heerumuu waa hunda hojjetu muranii hojii haasaa dhaqanii ilma dhiiraa irratti akkamitti ilma dhiiraa gara mana fayyadu. Asumaan kun sammuu kee mukhtaar hin ta'e osoo qabaa osoo ta'e dhiitee jira kalee lamaan keessaa haasa jaalatti jibbe. Ata mukhtaar hin gargaaraa irratti jechuudha? Mukhtaar hin deeggaraa jechuudha haasumu. Dubartii asii lafa dhiiraa. Yoo mucayyoo tun. Yaa akka dubartii. Wanni tumaa yoo haasumma kan du'aa keessa jiru tumaa aadi tumee karatti akka jiru dubartii akkasumas asirra ni mul'ata. Akkamitti mucoota atu nu beeyta atu nama beeyta mee kijiba dhiisiiti atu maa kun nu beeyta. Mukhtaarii fi kaamilaan yeroo baay'ee akka hojii haasaa turan yeroo baay'ee akka wal fuudhee jedhaa walii galii turan ni beeyta hundi. Isin akkamitti osoo waan kana haasofnee kaate irraa gara galtee nama biraatti ani jara maa jechuun dhiirabdee walachiisuuf. Mucayyoon barduwaaf jidduu du'aawwannaa jidduu jiran ajjiimaa akka nama qalladatu. Waan akka daftuisa. Inni tunnaan harakaata godhu akka isaanii hin jedhama. Harakaata maaliin? Amala kan. Maal taate fayyaa qabda mataan sirrii sitti lagaasa. Amala kan. Imaan isa tamata akka bu'aa si dhiitaa oolu kan galii guyyaa. Asirra dubartiin dhiitaa oolu ta'e baabura. Waan inni dubartiin dhiiraa dhiif jaalatte dhugaa jaalatte jibbite dhiiraa tumee. Gadi qabee mata gurra asii qabee jitaara buusee bulchu beekne malee yoo ati dhugaa yoo ati akkana shiruurru akkana rabbii jedhu akkana raawwatu jettu afaan isin ijaan. Amanu yoo ammoo kabajaa. Kunis ta'ee amma dhiisa amma hin dandeenye moo dhaan. Inni kun booda. Mucayyoon tun yoo duute seenaa nuti taate. Amma inni kun booda kun. Duutuu leemmatu malatta. Maa duuti duutu yaa tumaan. Akka malee dheeraa. Kaameraa ni beektaa miyooti kolli akka roobaa gaggabdee akka nama kunuu wannaan taatee beekaa dura yeroo mutaale walirra ni beekaa. Kanaafuu atam yoo tuqqallee walitti kutuqee malee sanii barakaa ta'uu malee bu'aa bu'uun ofirra jiru. Walii akka waan waliin jirtuutti atam mandayyee anan man deema ati ammoo abdii natti hin jedhin eegalee moo barbaanne anin deema natti meera hin jedhin dhagayee hin jedhin ajjii moo naan jedhan mana jiru jiraan tole. Ee jiri. Faas deemu gara. Anin deema. Eegalaa Muktaar maalii tumee mana bisaaf ta'e akkas godhati atammoo an akkasitti meen jirreti tole. Kabajamtoota furdoota keenyaa akkuma agartan waan inni jedhillee argitanii jirtanii biraan qilleen jenneen cal'iseetu waan gadhiisa mee waan akka jedhuudhaa qaamaraatu dhugaa aarii guddaarraa qaba inni uyyuu waan xiqqaana godhee hin jiru kabajamtoota furdoota keenya. Viidicha cal jedheetu waan gadhiisa. Tuuyi barataa arguu isiniin jira warri viidiyoo kana jaalatan laayik godhaa yaada keessan karaa koomentiitiin barreessaa isiniin jenna. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.